Ajaa'ibamuu qabdan dhugaa rabbitti. Nama ajabsiiftan dhugatti. Ani usnaan marti keessanii ustanii. Jara keenya nama bakka narraa bu'a jedhee abdataa ture. Haganuma maaf ustan dubbadhaa. Qabsoon afaanii ni ee. Afaanilleen qabsoon ni jirti. Tokko sadarkaa tokkotti ka laallamtu qabsoon diinan bosona dhaqanii loluudha. San yoo dadhaban afaaniin falmatuudha. San yoo dadhaban qalbiin jibbuudha. Sadihitti qoodamti qabsoon. Eeyyeni qabsoo goonee jirra. Saba kakaafnee jirra. Baay'ee keessan ka shamaraa ka dhiiraa ka naa bilbiltan duraan hin dubbadhuyyuun sodaadha namni si arginee onnee godhattan ka jettan an ammallee ni jira zarraaf! Duubatti hin deebi'inaa. Yoomuu duubatti deebi'uu hin qabdan. Sabni Oromoo saba goota. Ijjennoo isinitti himuu barbaadeti. Ijjennoon kiyya maali? Oppodiyoon fira qabsoo Oromooti jedhaanii ture. Wanni saba keenna jenneeni obboleeyyan keenna jedhaanii turre har'arraa qabdee diina Oromooti jechuudha. Duraan dursinee ka tarkaanfii irratti fudhannu warroota Opdo jala deeman ka biyya keessa jiranii fi ka ala jiranii fi ka ammoo hin jaalanna jedhanii dubbatanii fi hin deeggarra jedhanii fudhatan akka mataa kiyyaatti morma irraa muruuf duubatti hin deebi'u. Kanniini ka mataa gad nu cabse jechuudha. Warra ani Itoophiyaa ofiin jedhu maqama maqaa ka barreeffatu carraa yoo godhe ibiddaan beenzilaan gubu. Kanniini ka hamilee nu cabsaa jiru. Hamileen keenna hin cabu yoomiyyuu. Biyyi teenya Oromiyaadha. Nuti Oromoodha. Tuni nu keessa gadi haa seentu. Kanaafuu duubatti hin deebi'inaa. Namni fayyaan dhukkubsatee dhabamuun mala. Haalli tokko tokko isa mudatee dhokatuun mala. Du'uun mala. Bakka bu'uu qabdan. Akkuma kiyya kanatti dubbattanii bakka nurraa bu'uu qabdan malee duubatti hin deebi'inaa yoomiyyuu. Sabni Oromoo saba mataa gad godhatee, saba hamileen caphee, saba duubatti deebi'u miti. Kana beekuu qabdan. Galatoomaa. Ani hin jira ammarraayyuu qophaahee itti fufa jechuu qabsoo hakkuma duriitti. Qabsoo afaanillee haa taatu, gara kaanilleen gargaarsa naa taatu, yoo dhaabni naa hayyamee yaamsa naa godhe eeggataa jira. Dirree qabsootti namni marti dhaabarraa yoo dhaabni si waame malee achiin malta yoo siin jedhe malee akkanumaan deemanii qawwee hin baatan jechuudha. Ka qawwee baatuu malu jira. Lakkii bakka sanii hin toltu biyyuma alaa kana taa'ii deeggarsa nuu godhi yoo kanaan jedhanis taate lakkii hir'ina waraanaa qabnaa hir'ina namaa qabnaa koottu dirree qabsootti yoo naan jedhan qophiidha. Kanaafuu ummanni Oromoo jabaachuu qaba malee hamileen keessan ka'uu qabdi malee duubatti deebi'uu hin qabdan jechuu. Diinni gagammadee jira maayii kana dhugatti ani cal'ifnaan ani cal'ifnaan hundi keessanuu hin cal'iftan. Agartanii galata kiyya ree? Ammallee akka ittan beeke adaa ummata kana anatti deemanii jira narratti laallatanii deemanii jira eeyyeni anatu irraa gaafatamallee anatu wajjin jirallee. Sabni Oromoo duubatti hin deebi'u, gabrummaa jalatti hin kufu jechuudha. Akkuma kale dheengadda agartan WBOn tarkaanfiin inni fudhate Moojalee keessatti waan gammachiisaa, waan onnee namatti horu kanaa olittillee ni fudhata. Duraan dursanii warri ganda keessa jirtan sabboontonni wanni balleessuu qabdan kaabinoota ganda keessattii fi ergamtoota gorra'aa mana irratti guba bakka jirtutti isiniin jedha. Kanaafuu duubatti hin deebi'inaa. Duratti deemaa isiniin jedha galatoomaa amma irraa qabee itti fufa video kiyya akkuma duriitti isiniin jedha fayyaa taya hin jira ani hin duune waa takka illee hin taane nagaya qaba.